Duuba baaba kana iddatti nu dubbatanii gufuu fi iddaa jechuun zamana jaartiin jaarsirraa du'e teeysu ammallee duuba jaartiin hiikamte teeysu sunnuutti dubbatanidha. والإحداد Ammallee gufufiinsatti nu dubbatanidha. والاستبراء وغير ذلك. Walistibraa'i qulqulloomina gadaameessaa intaloo hiikamtee barbaadu. وغير ذلك. Waan kanan ta'e nuti dubbatanidha. Amma iddaa hogguu jennu maqaa zamana intaloon heerumarraa teessuuti. Eega jaarsi sii du'ee takkaa'oo eega hiikamtee jechuudha. Waliidaadiin ammoo gufuwiinsa bareedina lakkiftee gufufuu suniin jaan. Walistibraa'iin qulqullummaa barbaaduudha. Gadaamee isaatii والاستبراء jechuun intizaaru huwa intizaarun yuulamu bihi arrahimu min alhamli, qulqulloomina gadaamee isaa sii barbaadu jechuudha. وغير ذلك waan kanan tahinis tabiroo jira sun hunda nuti dubbatanidha yaa. عن مثل Amma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wanni karaa godheef iddaa tana akka qulqulloominni gadaamee isaa dhalaa beekamuufi hanga shanyiin namaa walitti hin laaqamne takkatti ilaala. Yookaan osoo garaa qabduuti kaatee heerumti. Ilmoon tun taabaluutii namni beeku hin jiru. Hikmaan Rabbiin karaa godheef tana jechuudha. Iddaan tun amma iddaa hedduu jira beekaa. Iddaa dhalaa, iddaa hiikamiinsaa, iddaa ammaa sagguu jaarsirraa du'ee tana cufa nu dubbachuu deemaa yaa. عن مسور بن مخرمة رضي الله عنه أن سبيعة الأسلمية رضي الله عنها Duuba Subiyaat al-Aslamiyyaa intalti jaan takka نفست بعد وفاة زوجها ni dhalte jan eega jaarsi sii du'ee بليال halkanoowwan waa xiqqoo teessee jechuudha. فجاءت النبي صلى الله عليه وسلم Duuba nabiyyiidha dhufte. فاستأذنته Nabiyyiidha gaafatte. أن تنكح Heerumuu. فأذن لها. Nabiyyiin akkasii heerumi je'eefi heerumi je'eenii karaa godheefi jedhan. فنكحت. Akkasii heerumte. Amma intalti takka dhallaan iddaan irraa dhumeedha. Bultii lamallee teessee haa dhaltu. Amma isiin tun bultii 40 teessee dhalte. Iddaan intaloo garaa qabdu dhalummaan irraa dhumaa jechuun irraa harkan maaya. رواه البخاري وأصله في الصحيحين. Maal jettan? Gufufan gufuuf to'a. Dhallaan irraa dhume heerumuu dandeessichi booda. Ilmoon irraa deebitus dhaluma jaamti bara. Aya. رواه البخاري وأصله في الصحيحين. Aya. وفي لفظ Labsii takka keessatti أنها وضعت بعد وفاة زوجها duuba isiin ni dhalte jan eega jaarsi si irraa du'e ب40 ليلة. Halkan 40 teessee dhalte jan. وفي لفظ لمسلم Labsii Muslim takka keessatti قال الزهري Zuhriin akka jee ولا أرى بأسا ani dhorkaan arkuu je أن تزوج isiin heerumuu وهي في دمها haala dhiigasii sun keessa jirtu lala. غير أنه Ammoo kanaa je'u malee jaarsi isiidha لا يقربها زوجها jaarsi isiidha isitti hin dhiyaatu je حتى تطهر. Hanga isiin dhiiga sun irraa dhiqattutti. وعن عائشة رضي الله عنها قالت أمرت بريرة Bariiraa tajaajilni ajajamte jette أن تعتد iddaa lakkaawwachutti بثلاث حيد. Heeydii sadii lala. رواه ابن ماجه ورواته ثقات لكنه معلول. Ni fassakamte beeku. Amma intaloon fassakamtees iddaanuma lakkaawwattii jechuun kanne. Ayaan. رواه ابن ماجه ورواته ثقات لكنه معلول. Ammoo kanaa jennu malee hadiisni illeeffama jedhani gargaarama ayaan. وعن الشعبي عن فاطمة بنت قيس رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم. Aya. في المطلقة ثلاثا. Intaloo saditti hiikamte keessatti. ليس لها. Isiif hin taane jedhan. سكنى. Manniniis. ولا نفقة. Masruufniniis. رواه مسلم. Amma intaloon baay'inaa taate ta hiikkaan isii irraa dhume waa takka hin qabdu jechuudha. Wama shari'aan isii kannite malee. Ammoo rajiyyaan tanii gartee silaa nin deeffadha takkaa'uu je'ee takkuma hiikee use ni teessi jechuuche mana amma tun baay'inaadha. رواه مسلم. Hadiisa kana Muslimii odeesse. وعن أم عطية رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Nabiyyiin keenya akka jedhan: لا تحد امرأة intaloon hin gububtu jedhan على ميت nama tokko kaduu irratti فوق ثلاث guyyaa 3 ol إلا على زوج jaarsarra yoo ta'e malee 4 أشهر و10. Jaarsarratti baatii 4 fi bultii 10 gufufti jedhan. ولا تلبس ثوبا مصبوغا. Nama kaan irratti guyyuma 3 gufubuu hogguu jenne bareedina lakkisanii deemuu kana beeku taasisaa hanga jiran kana. Walaa talbasu isiin hin uffattu jedhan hanga kana. ثوبا مصبوغا. Huccuu eega dhawamte hallamte jechuudha. إلا ثوب عصب. Huccuu osoo hin dhawamin hallamte malee. ولا تكتحل. Ammas kuulallee hin kuullattu jedhan. ولا تمس طيبا. Waan urgaawaatiis hin tuytu. إلا إذا تطهرت. Hogguudha dhiqattu malee. نبذة من قسط أو أزفار. Hogguu dhiqattu sun muraa takka xiiba qusti jedhan katee takka asfaar jedhan katee ni aarfatti jedhan shurufkaa dhiigaa sun ofirraa oofuuf jecha. متفق عليه. Hadiisni kun muttafaqi. وهذا لفظ مسلم. Tan amma oofnatun lafzii Muslimii. ولأبي داود والنسائي من Abi Daawud الزيادة. Nasaa'iin ziyaadaa irraa. ولا تغتضب. Hinnaadhaanis hin allattu jedhan. وللنسائي. Nasaa'iif ni jira. ولا تمتشط. Maadduuni dhadhaa dibatteetis hin filattu jallala goggoguma yoo filatte malee. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: جعلت على عيني صبرا. Duuba akka jette haati Salamaa ijatooti irratti sibriin hin godhee jette. بعد أن توفي أبو سلمة. Eega abbaan mana kootii du'e. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Duuba rasuulli rabbii naan jee jette: إنه Innahu hinnaan kuni sibriin kuni يشيب الوجه. Fuula bareechaa. فلا تجعليه إلا بالليل. Halkan malee ofitti hin godhin naan jee jette. وانزعيه بالنهار. Guyyaa immoo ofirraa fuudhii ofirraa dhiqii naan jee jette. ولا تمتشطي بالطيب. Walaa tamtashitiin filatin xiibaa wajjiinis. ولا بالحناء. Hinnaanis hin allatin. فإنه غضاب. Hinnaan kunis halluu jaama naan jee jette. قلت: بأي شيء أمتشط؟ Hogguusin duuba maaliin hin filadha jennaaniin. قال: Nabiyyiin rabbii naan jee jette: بالسدر. Qurquraadhaan. Amma gaa qurquraan saabunaa jira beeku. Qurquraadhaan filadhu qurquraan kun hedduu wayii laaffisa naan jee jette. رواه أبو داود والنسائي وإسناده حسن. Sanadni hadiisa kanaa hasanii. وعنها رضي الله عنها أن امرأة Dawaadha beektii ija tana dhukkuba. Kanaaf akka yoo godhatte homaan qabu namni irraa harkannu. Fuula bareecha. Heeruma kanaa gartee waan heeruma nama yaamaa cufa waan gama isii fuudhuu sunin nama yaamaa cufa irraa fagaachuu qabdiidha. Hanga gartee silaa rabbiin isiirra waajiba baatii 4 bultii 10 kana irraa fagaachuu waan gama isii fuudhuudhaa nama yaamaa hunda irraa fagaachuu qabdiidha shari'aa wani jetteef. Mataan yoo dhukkube gaa halkan firra nayitee guyyaa firraa fuudhuu ni dandeessi jechuudha isaa kana yoo qabannee haa. Darajaan isaa tuqaa qaballee ni jedhanii hadiisni kun ilaalaa darajaa isaa. Aya. وعنها رضي الله عنها أن امرأة قالت: يا رسول الله. Intaloon takka duuba ni jette jayyaa argamaa rabbii. إن ابنتي Intalti tiyya. مات عنها زوجها. Jaarsi isii irraa du'ee jette. وقد اشتكت عينها. Dhugaa ijaan na dhukkuba jetti jette. أفنكحلها؟ Duuba kuulaniin godhaafii jetteen. قال: لا. Hin gootuuf jennin halkanii guyyaas. Kanaas sayyi hadiisni kun olaala. متفق عليه. Amma gaa rakkoo yoo dhufte rakkoo suniif nama godhatti beeki. Hikmaan amma. Waan kana fuulli kun hedduu nama bareecha. Isii tana fuudhuu namni qasada. Tanaaf haqa jaarsaati. Ammas waan Rabbiin isiirra waajiba godhe. Tanaaf shari'aan dhoorkite jechuudha. Hin jirtu sun. Aayaa. وعن جابر رضي الله عنه قال Jaabir akka jee. طلقت خالتي. Aboon tiyya takka ni hiikamtee jee. فأرادت Duuba ni feeteeya. أن تجد نقلها. Timira sii ooyiruu dhayxee guurrachuu. فزجرها الرجل. Namichummaan isii keessumni dhoorke manaa gadi hin bahin jeeniya. أن تخرج. Gabba'u manaa. فأتت النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiyyi Rabbii dhufte. فقال Nabiin Rabbii ni jeniin. بل جدي نقلك. Akkasii miti timira kee deem guurradhu jeniin lala. فإنك Ati. عسى أن تصدقي. Asaa haqiiqa jennaan an tasaddaqii guurrattee sadaqachuun. أو تفعلي معروفا. Takkaa'uu gaarii biroo dalaguun lala. Amma intaloon iddaa keessa jirtu ooruu dhayxee haajaa jecha daruuraadhaaf. Yoo bakka biraallee bulte homaan qabu jedhan. Ammoo haajaaf yoon tahin manuma gartee jaarsi keessatti irraa du'e sun teessi malee hin deemtu jedhan. Nafaqaan sun gaanii waan ooyiruu inni lakkiseetii fi mana kiraa kana lakkiserraa nafaqamti. Sun nafaqaan gaa dirqama. Deemtee dalagachuu ni dandeessi. Kanumaan nuu kanna kun hadiisni. Iddaa hogguu jenne immoo ka dhalaatii fi maali ka hiikaatii fi ka du'aatii tokkuma. Maata. Nafaqaa jaarsarraa qabdi. رواه مسلم. Muslim yoo deeyse hadiisa kana darajaan isaa sahiha. وعن فريات بنت مالك رضي الله عنها أن زوجها Jaarsi isiidhaa خرج في طلب أعبد له. Gabroota isaa tokko barbaaduuf beejan. فقتلوه. Gabroonni hogguu dhaqqabee kaannimatti ga'u ni ajjeesan. قالت Akka jette Fureyaan. فسألت النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiyyiin gaafadhe jette. أن أرجع إلى أهلي. Warra keenyattiin galaa hayyama naa godhi jeeni. فإن زوجي. Warra kiyyattiin galaa naaf hin jiru je'eenii jechuudha. فإن زوجي jaarsi koo. لم يترك لي مسكنا. Naaf hin lakkifne mana. يملكه. Hasaati jedhu. ولا نفقة. Masruufaas naan dhiifne duuba kana yoon taa'aniin du'a. Ayyee jeetiin gaafadhe jette. فقال نعم. Aaya gali naan jee jette. فلما كنت Hogguudhaan duubate. في الحجرة. Goojjoon duraan keessa jiru sun keessatti. ناداني. Nan lallabe jette. فقال Naan jee jette. امكثي في بيتك. Manuma kee keessa taa'ii naan jee jette. حتى يبلغ الكتاب أجله. Hanga baatiin afranii fi bultiin kurnan sun keessatti. قالت Qaala duuba ni jette Fureyaan. فاعتددت فيه. Akkasittiin mana sun keessatti iddaa lakkaawwadhe jette. 4 أشهر و10. Baatii afurii bultii kurnan. Baatii afurii bultii 10 jechuudha. قالت Qaalat ni jette Fureyaan. فقضى به بعد ذلك عثمان. Hadiisuma kanaani Usmaanillee zamana boodaa zamana isaa murtii godhe jette. أخرجه أحمد والأربعة ورواه الترمذي والذهلي وابن حبان والحاكم وغيرهم. Darajaan hadiisaa sayyaa. Amma gaa ormi bakkuma sun taa'uu qabdi jedhu. Hadiisa kana qabatan. Ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa khayra ikhraajin fa in kharajna falaa junaaha alaykum Rabbiin Quraana suuraa Baqaraa keessatti. Ormi kaan kana qabatan. Fadhii yoo achi teesses yoo ta'u baattee deemtee sumaan qabduu jedhan. Akkasuma wajjin amma ulamaan hedduu bayaana godhan bakka tana. Haajaan yoo daruuraan jabduun jiraattee isii baafte malee achuma taa'uu qabdi jedhan bakkuma galtee jaarsetti du'e sun achuma iddaa lakkaawwachuu qabdi jedhan. Meegaa bakka tana ulamaa waan hedduurraa dubbatanii haaya isin islaama keessa jirraa isiniif bayaansina. Amma xalaaqni dheengadda dabarsine sun xalaaqni kun adaba qaba jedhan. Xalaaqa wanni jedhamu kun hedduu waan yaa'ii qabaati beekaa. Hedduu silaanni waan namaas namaan galle waan hedduu khilaafa qabaati. Eeggachuullee waan barbaachisaati. Wannummaan silaa dhalarraa raawwatan hundinuu lala. Adaba 10 qaba jedhan xalaaqni kun. Iddaan tunis akkasuma shuruuxa qabdi. Kun hundinuu gaa yeroodha barbaada yeroo baay'ansanii yeroon teenyas yeroo xiqqoodhaa kitaaba hedduu irra jira tuulaan. Adabni xalaaqaa tokkoffaan maslahaa isa kana xalaaqa kan argamsiisuu keessa maslahaa jirtu eeggachuudha jedhan. Yoo tolli keessa jiraate malee akkanuma lafaa kaanii siiqe siiqe jechaan oolanidha. Lammaffaa ogguudha immoo haqa kana haqa waliin guunnu jedhan. Haqa walii kana guutuu irraa sodaan yoo jiraate jaartinis qaalii jaarsaa gootee innillee akka jaartummaatti isii tan akkasii guutee jiraachuu irraa sodaan jiraate hiikkaan argamu qaba jedhan. Adabni sadaffaadha. Hamileen namicha hiikuu sun hiikinsa suniin isii dararuu barbaadu ta'uu hin qabu jedha. Gariin namaa ammarra guddaan wanni hiikuuf isuma tana cinquu ka iseen rifattee takkaa'uu naamusa goote adaba goote hin ta'u kunis Rabbiin dhorke Quraana keessatti. Adabni afraffaa haajaan hiikkatti isa yaamtu jiraattee jiraa yoo jiraatte hiiku qaba jedhan. Dhala maaliif wanni haa hiikkatti isa yaamaa sun laa yata'attaa ma'ahu ittikaazuhaa zawja isii wajjiin tan mijjooyne jaartii isii tana godhachuun sun taakkami akkamma qaallichi dheengadda laa taruddu yada laamisin jesun dhiirafaa harka tafuutu dhiirafaa ta dhudhungattu ta nama kana laganne kara biraa ta deemtu yoo ta'u arke dhorkee dadhabe immoo gallakkisu qaba jedhan. Ammas horii irratti tan amanamne faa sirrii irratti tan amanamne faa akkasuma ammas nizaama manaa kana tan eeyne faa kabajaa jaarsaa faa tan eeyne faa qaalii isaa tan goone faa akhlaaqa fokkotaa faa ta qabdu yoo taate ni hiikamti jedhan adaba kunis. Shanaffaa sun gaa hoggusta ilmoon dhalle yoo taate shari'aan hojii taa'inaa jette jechaadha. Maaliif seera namana jiruutu irra jira jedhan intaloo ilmoon dhalle irra. Shanaffaan bakka takkatti hiikuu dhabuudha. Si hiike sadiyanitti jechuudha. Jaartii wajjin galan takkuma si hiike jedhee qosan. Takkituma sunii dhiyaaf ittiin deddeebi'an. Yoo ta'e baatii lammaffaa keessa baatii sadaffaa keessa akkasii hiikan jedhan adaba. Jaffaa hiikkaarra ragaa gootee hiita. Kunoo ati abaluu fi abaluu ragaa ta'a jettee hiitte jecha. Torbaffaan gizee aaraa hiikuu dhabuudha jedha. Maaliif laa xalaaqa fi ikhlaaqii waan jechuun lafa jirtuuf. Saddeetaffaan niyachuudha jedha ogguu hiikan sun. Innama laamaalu binniyyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Saddeetaffaan hiikinsi kee sun ji'a shari'aatii hayyama qabu ta'uu jedhan. Hiikaa hayyama qabdu. Hiikaa haraam tan ta'in, hiikaa bid'aadhaa tan ta'in. Adabni kurnaffaadha gaariin hiikuu qaba jedhan. Ogguu tana isii tana hiikuu isii boodallee deemee ka hamtuun dubbanne jaartiin tiyya tun jaartii gaarii jaartii bareedduu rabbumaa waliin nun fadhin je'ee isii tana faarsaa hiikuu qaba jedhan. Rabbiitu axalaaqu marrataani fa imsaakun bimaaruuf aw tasriihun bi ihsaan. Bakka hedduu dubbatee Rabbiin lala. Fa'izaa balagna ajalahunna faamsikuunna bimaaruufin aw faariquunna bimaaruufin. Kanaaf jaartii hiiki jettee maqaa isii xureessitee akka isiin heeruma hin harkanne yoo ka gootu taate Rabbiin guyyaa borooraa si gaafataa si qixaaxaa jedhaniitti adaba akkasitti ulamaan hedduu lafa kaayanii hiikkaan tunis gosa hedduu qabdi. Ammas hiikkaa fi faskii fi kuliinis walitti dhufan isaan kun. Faskii fi kuliin gosa takka moo hiikkaa fi kuliinoo gosa takka moo adda adda jechuullee baratuun dirqama waan ta'eef iddaan tunis shuruuxa qabdi. Iddummaa nama dubbanne tunu insha Allah guyyaa biraatti deebinaa amma achumarra bulla jecha.